Muraasa irraa dubbanneeti turre, hanga 30 ittiin geenyee jira. Faayidaan 30 fi 30ffaadhaa yookaan annahaa sababun li'ilqaa'i Illaahi ta'ala thanaa'i al-hasan ala al-musalli alayhi sallallahu alayhi wa sallam bayna as-samaa'i wal ardi. Salaata ergamaa isaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isarratti salaata buusuun sababaa Rabbiin gabricha san maqaa isaa ol fuudhuuti jechuudha. Dachii fi samii gidduutti illee ol fuudhamuuti jechuudha. Namni salaata takka ergamaa Rabbii irra buuse, Rabbiin 10 irra buuse, sadarkaan isaatis ol fuudhamti. وأنها سبب رحمة الله عز وجل، سببا ربي نماس قبروتني في رحمة قدوتي. Namni salaata ergamaa Rabbii irratti buusu, Rabbiin sababaa inni rahmata ay ergamaa Rabbii irratti salaata buusuu saniin Rabbiin rahmata godhaafi azza wa jalla. Annahaa sababa ay annahaa sababul baraka. Salaata ammaas ergamaa Rabbii irra buusuun 33ffaan faayidaan isiidha barakaadha. Namni salaata ergamaa Rabbii irratti buusu, barakaa Rabbiin umrii isaatii fi hojii isaatii fi waa hunda isaa keessatti, qaama isaatii fi fayyaa isaa hunda keessatti Rabbiin barakaa godhaafi. Barakaa inni beekuu fi ta'e inni hin beekne hundaa'u Rabbiin barakaa godhaafi. Namni barakaa barbaade salaata ergamaa Rabbii irratti haa buusuuyi. والثالثة وثلاثون أنها سبب لدوام محبة الله، أي محبته صلى الله عليه وسلم، وزيادتها وتضاعفها، وذلك من عقود الإيمان لا يتم به إلا به. أما الصلاة إرجما خين نبي محمد صلى الله عليه وسلم إسرت بوسون خن سببا jaalala argachuudhaati. Jaalala eenyu? Jaalala ergamaa Rabbiitiis ni argata. Namni salaata ergamaa Rabbii irratti buusu ergamaa Rabbii biratti illee jaalatamaa taha. Kun ammaasis iimaanarraahi. Iimaanummaa alaamaa iimaanaarraahi. Alaamaa iimaanaarraahi. Laa yatimu bihi laa yatimmu al-iimaanu illaa bihi. والرابعة وثلاثون أنها سبب لمحبة الرسول صلى الله عليه وسلم لمصلي عليه. Akkuma Rabbiinis nama salaata ergamaa isaa irra buusu ni jaalata. Rabbi bira jaalatamaa tahee ergamaa Rabbii biratti illee jaalatamaa tahuu jechuudha. Rabbii fi ergamaa Rabbii birattis namni Rabbiin akka isa jaalatu barbaade, ergamaan Rabbii akka isa jaalatu barbaade, salaata ergamaa Rabbii irratti haa buusu. والخامسة وثلاثون، فايدان 35فfaadha، أنها سبب لهداية العبد وحياة قلبه. Rabbiin nama salaata ergamaa isaa rabbisu hidaayaa, qaceelloo kannaaf, qaceelloo ofillee sababa iftaatiif. Namni dubbiin duraa wal dhooyte, namni karaa deemu wallaale, salaata ergamaa Rabbii irratti haa buusu. Rabbiin sababaa qaceelloo isaatii fi jiruu qalbii isaati, ammas qalbiin isaallee ni jiraatti sababaa ergamaa Rabbii irratti salaata buusuutiin. Rabbi nu haa laaffisu. Warra salaata ergamaa Rabbii irratti buusuudhaan qalbiin isaaniitis jiraatte Rabbi nu haa godhu. Kana qofaa miti. Faayidaan salaata ergamaa Rabbii irratti buusuun qalbiin nama sanii jiraachuudhaaf. أنها سبب لعرض المصلي عليه صلى الله عليه وسلم وعند ذكره. Maqaan keenya ergamaa Rabbii bira dhaquudhaafis Rabbiin malaayikaa godheeti kan namni gizeenii fi irratti salaata isaa, nuti gizee ergamaa Rabbii irra salaata buusne, kan fuudhee kun olaal ummata keetirraa abaluu abaluu kana sirra buuse jedhee maqaan keenyallee ergamaa Rabbii biratti dhiyaachuudhaafis sababa taati jechuudha. أنها سببا بالصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم. والسابعة وثلاثون أنها سببا لتثبيت القدم على الصراط. Miillilleen siraat irratti dhaabbachuudhaaf, siraat irrallee dabruudhaaf, siraat irratti guyyaa silaa miillichi irratti hin dhaabbanne, miillichi irratti hollattu, kan miilli meeqa ibidda keessa gakkoftu, siraata san irratti illee sabaata argachuudhaaf, tasgabbii argachuudhaafis sababa tahaa salaata ergamaa keenya irra buusuun sallallahu alaihi wasallam. Ammaas salaata ergamaa Rabbii irra buusuun 38ffaan haqa ergamaa Rabbii nurraa qabu jechuudha. Galatuma isaatiifu wa shukru ni'amihi. Ni'imaa isaa qananii ergamaan Rabbii dukkana keessaa nu baasuudhaan, wanni ergamaan Rabbii nurratti wale eega Rabbiiti waan hammana jennee lakkaa'inuu miti. Osoo ijaan lafa deemneehu galata ergamaa Rabbii galchine jennee galchuu hin dandeenyu. Kamaa qaala alqaa'ilu. Ay law ji'ita sa'yan ala al-ayni ma addayta ay haqqa ni'matihi ay haqqa waan haqa silaa ergamaan Rabbii nurraa qabu san osoo ijaanillee lafarra deemne dandeenyee haqa isaa san guutuu hin dandeenye. Saniif haqa isaa saniifis. والتاسعة وثلاثون 39ffaan أنها متضمنة لذكر الله وشكره ومعرفة إحسانه. Bar gizee salaata ergamaa Rabbiin rabbuusnu اللهم صل وسلم وبارك اللهم inna zikrii Rabbiitii. Bar salaata ergamaa isaa rabbuusun zikrii Rabbiitiif keessaa qabdi. Salaatas اللهم صل maqaa Rabbiin dhoytaa. Bar lafzul jalaalaa Allah hoggaa jettu, lafzul jalaalaa kan dawaa qalbiidha jechuudha. Maqaan Rabbii dawaa qalbiidhaati. ألا بذكر الله تطمئن القلوب، تطمئن القلوب. Qalbiin sabaataa fi tasgabbii, nagiya, fayyaa kan taatu zikrii Rabbiitiin malee hin jirtu. Qalbiin akkuma fedhee gara feete yoo barbaadde, dawaa qalbiidhaa ziqiidhaa fi xumaaniinaa jechuun tasgabbii, nagiya, fayyaa qalbiin zikrii Rabbiitiin malee hin taatu. اللهم صل hoggaa jennu bar zikrii Rabbii keessa jira ammaas. Salaata ergamaa Rabbii rabbuu sun zikrii Rabbiitiif keessaa qabdi jechuudha. ومعرفة إحسانه. 40 خن 40ffaadha أن الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم من العبد دعاء. Hoggaa nuti salaata ergamaa Rabbii rabbuusnu bar du'aayiidha nurraa, du'aayiidha. Rabbi irraa immoo rahmata, malaayikaa irraa istighfaara jaamte jechuudha. Hoggaa takka namni hoggaa salaata rabbuus hoggu takka maal godha? Du'aa'ii. يدعو لنبيه صلى وتارة لنفسه. Hoggaa ergamaa Rabbiitiif akkuma du'aa'ii gootutti teetiifis du'aa'ii godhachuu keessa jira. اللهم صل hoggaa jettu Rabbii sirra buusaa du'aa'ii argatte. Du'aa'ii bar yaa Rabbi rahmata nuuf godhi yan. Rahmatuma sanuu Rabbii sirra buusa argatte jechuudha. Rahmanni osoo ati hin kadhanne si dhufa salaata ergamaa Rabbii rabbuusuudhaan. Sababaa salaata ergamaa Rabbii rabbuusuudhaan صلى الله عليه وسلم rahmanni osoo ati hin kadhanne buusumaan nurratti roobsa. صلى الله عليه وسلم. 41. Salaanni ergamaa Rabbii rabbuu sun gara ergamaa Rabbiin nama dhiyeessiti maasis. Dalagaadhaanis suuraan ay باطنا وظاهرا keessaa fi gubbaan illee gama ergamaa Rabbiin dhiyaachuu waan gaarii dalaguudhaaf حتى صورته gara sanitti jechuudha. ينطبع أي انطباع صورته الكريمة صلى الله عليه وسلم. Gama ergamaa Rabbiitti nama dhiyeessiti. Gamni ergamaa Rabbii gara Rabbii nama dhiyeessiti jechuudha. Ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم. والله ورسوله أحق أن يرضوه. Wanni Rabbiin jaalatu, wanni ergamaan Rabbii jaalatu sanuma jechuudha. Wanni ergamaan Rabbii jaalatu hundi waan Rabbiin jaalatu. Wanni Rabbiin jaalatu hundi waan ergamaan Rabbii jaalatu. Gama sanitti jechi nama oofti. Ammaas salaata ergamaa Rabbii irratti heddummeessuun زمن الأخير keessa شيخ لمن لا شيخ jaan. Nama sheekha hin qabneefuu sheekha taati jaan. Salaata ergamaa Rabbii irratti heddummeessuun. 43 أن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. صلاة ergamaa Rabbii irratti buusuun sababaa jannata keessatti fooqii gurguddoo fi sadarkaa gurguddoo jannata keessatti argachuudhaaf sababa taate jechuudha. حور العين kana hunda wajjin. Ammaas salaata ergamaa Rabbii irra buusuun 45 45ffaadha. كثرة أي صلاة على النبي يحصل له شرف، sharafaatu argamaaf. أي عتق رقبة. 45ffaa 46ffaan gabra bilisoomsuu akkasi tooytiif akka nama gabra bilisoomsee, gabri ati bilisoomsite ijjisaa ija teetirraa fidaa ta'a ibiddarraa jechuudha. Harkisaa harka keetirraa fidaa ta'a. Akka nama gabra bilisoomseeti. Sadarkaa ta'e ol fuudha jechuudha Rabbiin jannata keessatti sababa salaata ergamaa Rabbii irra nuti buusuutiin sadarkaan teenya ol fuudhamti. Kana qofaa miti jechuudha. Faayidaa, sharafa, ulfina, kabajaa guddoo argata jechuudha. Kana qofaami عند سكرات الموت Rabbiin jechuudha malaayikaa suuraa ergamaa Rabbii irratti ergaaf. Maal irratti? عند الموت hoggaa du'aa jechuudha. سكرة mawtii irratti suuraa ergamaa Rabbii dura dhufa jechuudha. صلى الله عليه وسلم. Hoggaa سكرة mawtiidhaa san takkaa sheeyxaanaan nama dhufa. Akkanatti maaliin goola bija? سكرة mawtiin halkan hogguma rafanuu maal jaa? Sheeyxaanni dhufeeti sharriin cufe jaa. Malaayikaan dhuftee khayriin cufeeti. Saniif du'aa'ii hirriibaa godhachuun kana hundaaf gaariidha. Hoggaa shakarmooytiidhaa saniis hoggaa du'aa faanii sa'aa san Rabbiin eenyu ergaaf jechuudha. Suuraa ergamaa Rabbii irratti saniitu dura dhufa jechuudha. Sallallahu alaihi wasallam. Shakarmooytii irratti saniif namni tokko tokko hoggaanii fidu kan salaata ergamaa Rabbii irra buusu garta jechuudha. Assalaamu alayka yaa Rasuulallah jechaa kan du'uuf. Sa'aan jabduu sanitti eenyutu bira dhufa? Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Hin agartuu ija. Namni biraan argu inni ni argamu. Kun Rasuula Rabbiitiin argu jira jaa. Hoggaa du'aa san eessatti jechuudha? Ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam suuraa isaa Rabbiin dura fida. Kun maal heddummeessuudhaan? Bisalaati alaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salaata isarratti heddummeessuudhaani kun hundinuu taati jechuudha. Warra salaata ergamaa Rabbii irratti heddummeessu Rabbi nu haa godhu. Sheenaa duniyaa akhiraa jala Rabbi nu haa baasu. Salaata ergamaa keenya irratti heddummeessuun Rabbiitu buusee nutiinis jee. Inna Allaha wa malaayikatahu jee. Rabbii fi malaayikaanis. Yusalluuna ala nabii. Yaa ayyuha alladhiina amanu yaa warra amane jee. Salaata takkittii buusuun darajaa teenyaa ol fuudhama. Diliin nu araarama. Diliin teenya nurraa buutee darajaan ol fuudhamtee kana hundaa'u jechuudha badhaasa. Yoo bakiila namaa taate malee namni salaata ammaas salaata ergamaa Rabbii irra buusuun alaamaa maaliiti? Ahlusunnaa wal jamaa irraa ta'uuti jechuudha. Warri bidaadhaa salaata ergamaa Rabbii irratti hin heddummeessan. Ahlusunnaa wal jamaa jechuun warra amata dheeraa amata kumaa ol jechuudha. Maal gootota Islaamaa dhagaa bu'uuraa ta'anii amantii tanaaf aarsaa adda addaa hunda kafalanii hanqa as nuun ge'an jechuudha. Isaan san yeroo hedduu alaamaan isaanii bikka deemanis salaata ergamaa Rabbii irratti heddummeessuun alaamaa isaaniiti jedhan. Warri immoo bidaadhaa salaata ergamaa Rabbii irratti hin heddummeessu. Saniif salaata ergamaa Rabbii irratti heddummeessuun alaamaa ahlusunnati wal jamaa jedhan. Alaamaa san ta ittiin beekaman keessaa. Rabbii warra salaata ergamaa isaa irratti heddummeessu nu haa godhu. Sa'aanis nu jala geessee jirtiif arraaf asuma dhaabbannaa. Rabbanaa taqabbal minnaa innaka anta samii'ul aliim wa tub alaynaa innaka anta tawwaabur rahiim wa aakhiru da'waana alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.